Amma killeen na jala fiigee killee tiyyaa uffitti. Killee arma sana irraa si kaffala, anatu sirraa si kaffala, dhiiska amma maaltu si jedhu amma irraa kaffala, anatu irraa kaffala si jedhu. Mitiyyoo nama maraachuudha jirti. Amma Booda maaliin wallaalta? Narra dhiise kan killeedha. Eega gizeenii dhaqu kophee Sindoomne kan sindoomne. Sindoonni maaliif fititti du'a baafate? Duuba natti dawwaltu achi teesse mana san teesse. Maaliif sirra dawwalaan tiyya yoo na dhayyute lubbuu fi lubbuun hin baafadha. Ammaan tanaa Amma lubbuu inni si fite sana ana lubbuu si Amma laas deemnu. Dhaynee gartee miti achitti lafatti isa qabnee killee qabnee haas baasu fagee. Hayyee, namni mana jiru amma deemna moo boruu deemna? Amma boru maaliif deemna? Miliyoon maraattee boru eessa deemna? Eessa dhayna boru? Mucayyoo amma quba qabdaa? Boruu eessa dhayna? Dawwalee ammaan tana kun ciistu jira na dhukkubatte. Yalla, Yoo inni laa dhukkubu hin deemna, yaa, amma yoo ati isa kanatti hiitee kan Ni deemna amma sani. Ati namaa. Oo. Banaa ol seenaa. Banaadhaa seeni. Yoo ka ulaa kana cabaa. Maal ati nuti maal godhu jirta? Taa'utti hin jiru. Maal taa'u Maaltu saa kana si fide si? jirta? Maal maal dhufte saa kana? Taa'i meeqa taa'i. Jawaala laa godhu jirta? Taa'i buletti ta'e taa'i. Maal yoo rakkoo saa kana fiisaa si fide si? Ay, dhageenya dhuguba qabdu. Maalan quba qaba? Obboleettis namni gurbaan mageen irra kabaan jaalala qabsiisee akkuma ammaa kana kutuudha jirti. Maraatuudha jirti. Ati maal godhu? Eenyu naa himere? Ani kunoo telefoonuma kana mashguula na godhee jira. Eenyu naa himere? Namni naa hime tokko illee hin jiru. Intala sin barbaadu jeeniitu kutee dhalaa biraa fuudhu. Duuban tattoo Ati eessa jirta? Maaliif Kunoo maalitti quba qaban tallee natti Kana hime. isii kutte hin beeku. Intala amma barbaade ani kan gurbaa sani alayya mana hin Dhiira jiru akka gurbaa. ta'etti dhiira akka ta'etti. Hayyee. Akkamitti dhiirtee kana Anatu irraa kaffala akkasiin dhiirummaa keenya nagarsiisa na argitaa. Us ati Eessa jira inni? Maali wanni kana? Mana eenyu jira? Mana eenyu jira? Dhageenyeeti. Hin dhageenye quba Mana qaba. killee jira jechuun eedatti dhaqeetiin. Killee tuubsaan hin baanan sana. Killee isa waan aan jedhan sitti. Hayyee. Maal fiduu dandeessaa? Deema amma kanatti si dhiisa dhiisi. Maal fiduu obboleessa kiyya qaba jettetti hin du'an. Nadhiituu geeda. Obboleessa kiyya jira jettetti hin du'an. Irraa deema. Abshir ani isaa fi isallee walitti irraa kaffalaa fi narra dhiisisan. Ammaan tana bakkee inni jiru deemnee barbaannee hiinee gartee miti gaafachuudha qabna. Abshir sana mana isaan hin beekaa, bakka gurbaanii kunis isaa waliin Yookaan deemu maallaqa jiranii. irraa nyaate maaltu beeka? Maallaqaa miti waan Maallaqa baasaa fedhe haa nyaata, nyaatuuti. nyaata, Alayya narra dhiisin siin jedhe kan lakkoofsa isaas ni qabaa, itti dawwaluudhaafis amma itti dawwalu garuu inni itti dawwale irraa mana sanii ni bada. Killee tuubsanii Amma dhaqee killee na qabata. jala fiigee killee tiyyaa uffitti. Killee arma sana irraa si kaffala, anatu sirraa si kaffala, dhiiska amma maaltu si jedhu amma irraa kaffala, anatu irraa kaffala si jedhu. Mitiyyoo nama maraachuudha jirti. Amma Booda maaliin wallaalta? Alayya narra dhiise kan killeedha. Eega gizeenii fi dhaqu kophee Sindoomne kan sindoomne. Sindoonni maaliif fititti du'a baafate? Duuba natti dawwaltu achi teesse mana san teesse. Maaliif sirra dawwalaan tiyya yoo na dhayyute lubbuu fi lubbuun hin baafadha. Ammaan tanaa Amma lubbuu inni si fite sana ana lubbuu si Amma laas deemnu. Dhaynee gartee miti achitti lafatti isa qabnee killee qabnee haas baasu fagee. Hayyee, Bakki inni jiru as baasu. namni mana jiru amma deemna moo boruu deemna? Amma Amma boru maaliif deemna? Miliyoon maraattee boru eessa deemna? Eessa dhayna boru? Mucayyoo amma quba qabdaa? Boruu eessa dhayna? Dawwaltee Dawwalee ammaan tana kun ciistu jira na dhukkubatte. Yalla, Yoo inni laa dhukkubu hin deemna, yaa, amma yoo ati isa kanatti hiitee kan Ni deemna amma sani. Ati namaa Akkana Ni ammaan tana mee haji wanni ati naa ta'e maali? Wanti Ni ati taafamu maal godhuu waan dhiiraa beekaa tasgabbaa gataa ati obboleettitii. Intala sana gurbaa intalli keenya kun nagaa argattu. Yoo dhumman gurbaa sanis isa sanillee amma kun sa'aatii kana keessatti dawwalee qabsiisee bakka mana keenya kana fidii Amma inni dhiirummaa keenya kana na laale. Tuffii qabama. Tuffii keenya qabaami tuffii keenya san agarsiisa dhiisi Akkamitti taa'e. tuffii qabni beektaa? Mee akkamitti tuffii qabni beektaa? Ati tasgabbaa. Gaafattii mana keenya hin dhufne inni. Eewa. Mana keenya dhufee taa'ee qamee wanni ati barbaaddu alayya waan hunda alayya. Gurbaan santu intalaan jedha. Wanni ati barbaaddu hundi jeeni isii lafa godhee jechuudha. Anatti himattee aruuza biyya kana baatiin dhumuudha jirti aruuza jee ani geerottan kiyya hundaan abbayeetii heerumuuf deemti jee waa meeqatti himee ammaan tana immoo inni micoo takka irra micoo takka fidee jedhan saalaa kireessuu fi micoon ammoo beelloo hunda ifii beelloo waa hunda wanni isiin jaayisa fudhatanii jiru. Hayyee, amma obboleettii ta'e naa tasgabbaa, isin lachanuu na jala maraatina. Amma kan intalaasi amma nuti jala deemne waan kadhannu qasbaa takka na qabsiiseetiin fidee gurbaa kana mana keenya agarsiisa agarsiisa boru amma na laallatta. Hayyee. Mana killee dheeyna takka Hayyee. Mana killee dheeyna. Ni Killee laala ati yoo ati killee qabuu baannaan killee kanatti hin dheeraa. Akkanatti isa fuudheetiin rarraasan jedhu wanta. Killee qabna. Akkana fuudhee isa Killee rarraasa. qabee yoo fiduu baate gartee miti yoo nuti magee ilu sun jalaa hafne. Ati ilmoo namaa. Fuudhullee na jalaan bahu. Fuudhullee na jalaan bahu natu beeka. Kitaaba sana beeka, karaa inni irra deemu bakka inni irra bulu natu isa beeka. Maalumaaf itti taphatanii mee maalumaaf itti taphatanii. Aamisi obboleettiin teenya nagaa nuuf argattu. Atii fi ati naa tasgabbaa. Ani Obboleettii kiyya naa tasgabbeessi. Yoon akkanatti isa qabee sana hin fidin gurbaa sana. Rafee bullee bareedaa. Rafi har'a nagaa argatu. Natti hin deemi amma. Ati naa rafi amma ati naa rafi. Mi'ayyee akkam eeysanii rafame? Ati Mi'a naa eeysanii tas- rafa? ati naa Akkamittiin tas- rafa? ati Mi'a naa akkamittiin tasgabbaa- rafa? Mi'a Waan akkamittiin mata rafa? kanaa narra dhiis, waan dhiiraa dhiira beekaati. Narra dhiis, killee tuubii sana akkanatti rarraasee tuudhaa isaa rarraaseetiin gurbaa san fichisiisa. Na jalaa ba'uu hin danda'an. Edalaan si barbaadee Magaalaan kun guutuun kiyya ta'uun beektu ati. Natti hanjamee, natti hanjamee laal. Na hin dawwalle reeti. Laala kanaan jee deem kaa obbolii naan jee dhugatti teessan ni hun bareedduuti ta isiirra bishaan bishaan sana duraan akkana jala bololee waan ta'u wallaalee. Bareeduma si har'a Na kadhate, bareeduma kana dhabuu si kadhate. har'a nutti himaaminni akkanatti qasbaa gurbaa sana akkanatti rarraasa. Si Laala, duratti ammaan akkana rarraasee si mana garsiisa. killee dheeyinee. Askaratti askarri guutuun tiyya. Amma Nyaati itti magee dawwalaa. eessa galama magee Magee moo? Isaan wal isaa fedhan kaa amma reefuun isaa wajjin galuu jiraame gurbaa Takkaan beektu killee daangaa tuubii bakka sana. inni galu. Amma alatti beekan natti hin galu gaafa mana keenya dhufanii deeman sanitti naan dawwalu. Gurbaa santu bira keessaa cal jedhe ati naa Ammaan tasgabbaa. kana kadhatee dhiisee doona isaaf lee garaa Nillee akkanattiin isa nillee obboleetti kiyyatti hin kennu Akkanatti. intala san illee hin fuudhu gurbaan kun akkanatti dhiirummaa kiyya nagarta boru yoo qasbaata kana qabe. Obboleetti tiyya amma siifin himaan tolaanis ta'u maallaqaanis ta'u lolaanis ta'u gurbaa kanas gurbaa bira jiru sanis fideetiin mana kana fidee si garsiisuu ta'a. Amma an wanni isin jedhu atillee tasgabbaa intalallee naa tasgabbeessiiti amma kayti ashaanaa godhe nama tokko wajjin Laajoo ati jedha. bakka tana fiddeen Ashaanaa fidi na garsi amma ashaanaa fidatti amma fideetiin si garsiisa. Nan beektu ani obboleessa kee obboleessa kee na beektani obboleessa kee na beektaati amma kee ashaanaa godhe na fidi. Tamam ayyee bakka tana naaf hinnaan gartee mi aanaa turraa dalagaa. Taamaam alaa amman si fidaa Amma immoo- obboleewwan kiyya tokko nama lama saabban kiyyatti dawwaleetiin amma isaan bira dhaqeetiin dhufaa amma ka'iste ashaanaa Akka godhe. gootummaa hin dawwalin. Kan tokko irratti hin dawwalin. Waa isaaniitti hin dawwalu haajaa biraati boor fideetiin si Nu garsiisa. baqata. Nu baqata. Hin dawwalin. Atillee naa lola kee kana dhageenyaan ollaanis itti himaa namni guutuun ni beekanii itti himanii ni nu dhiyeessa. Lolle bara Kanaafuu edaa'u. akkin isa godhutu jira. Edaa'uun Kana lollee fedheen. bara. Edaa'uun lollee bara. Dhaqeetumaan gaafadhee. Sanuma- Deemboo jeen naan Osoo lolle. natti himtee jiraatte Naan lolee bara. akkanatti si rarraasetiin obboleessi kee si garsiisaa. Kanaaf jennaan amma irratti hin dawwallu deemnee dhuma mana killee. Amma nama tokko bira naqa haajaadhaaf ijoollee saayibban san bira dhaqeetiin dhufa ashaanaa fidatan. Tamaam siif fida. Hagama kanii Isa sana hagama kanaa ana obboleessa kee irra na dhiisi. Laan amma mataan na dhukkubee jira. Edaa guutuu. Mataa na jalaa dhukkubsatiin si jechuu jira. Intalallee naa dhorki. Nu qabdaa jedhiin intallee naa tasgabbeessi ofiillee naa tasgabbaayi. Bakka isaan seenan dachii isaa seenan na jalaa seenuu hin danda'an. Magaalaa kana keessa quba qaban. Amma ka'e ashaan tama. Amma ka'e ashaan godhu. Ashaa maaliin godhuu beeka? Harka kamiin na godhuu beeka? Ayya, Salphannee amma godhuu wama- salphatee waan goonu wallaallee. Wama tokko nu godhi nu fidate amma nu deema. Ashaa malee hin deemaa. Tamaam ayyee siifin fida. Mm. Isaa as naaf hinnaan anaa isa beeka. Taama. Isa fiduu baannaan killee naaf hidhi. Narra dhiisi. Isaan lamaan keessaa tokko naaf hidhi. Lacheen isaanii bakka tokko fidee si garsiisa. Kanaaf. Alayya. Deema. Nin du'e ani anuma kana tuffannaa isaanii akkana godheemi. Eessumaa na dhufte dubbiin kun. Yoon hin irraan dalagin anuu namaa miti na garbuute. Amalaa daddafi mee ashaatti. Isaaf nin dawwalaaf yoon dawwale shakkii keessa seenaa akkam haa godhuu. Mataan bar dubbiis ta'ee bara mataan waan hin godhu waan inni isuu wal wallaaleetiin jiraati. Hayyee galatoon Ashaanii jedha. fidaati. Amma deemi ati naa ciisi naa tasgabbaayi. Hayyee. An amma nin deema. Kana dhugeetiin deema ati Yaa yalla. ati loltee dura dhaabbadhu. Loltee lolloltee gartee ni gurbaan si jalaan baafate. Lolloluun anama anan beekame ana akka saahibaattis akka foddaattis ana qaban hin beekame. Yoo lolte Anama gurbaan waan ni akka baafata. keessan kana quban qabu amman fidaati maa alayka. Amma laa tuffiitee qabalaa gurbaan. Tuffiitee qaba. Tuffiitee qabalaa. Isa na barsiisa. Tuffiitee. Anata Way garaan nu nata gubatee garasiisa. Shaayii nunne guyyaa har'aa dafiitii ashaa kana naa dafii naa fidi gifti. Amman deemetin waan biraa haajaa biraatiif hin deemu jira. Galatoomi shaayii warra dhumne beektaa. Ashaatti naa jabaadhume. Shaayii tokko kana irratti darbeetiin. Hayyee. Amma ashaan dhiyaachuudha jirti. Hayyee. Amma ashaarra kaayatu jira. Galatoomi. Mataa si dhukkuba jeetiin barfi shaayii dura shaayii. Galatoomi hin beektaa bara haraaraan qabu kana ni beektaa shaayii kana irraan. Jaafuu bara haraaruma tanaa usi irraanfadhee. Illee qamaane jedhe har'a barri yaada biraan na jira. Telefoonni kunis bar mashguuluma na godhee telefoona kana narraa qayyaruu didanii. Amma ofirraa qayyadadhaan. Abshir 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 waan cufaayuu ana tarreetti isinii galchan siin jedhe. Hayyee. Obboleettii kee duraan hordofuudha qabda. Hayyee. Eenyu akka haasoftu, eenyu faana akka jiraattu. Duraan hordofuudha Obboleettiin tiyya maal badii qabdi ree? Jaarsa isii faana jirti. Maal rakkoo qabdi amma isatu gane malee isii gane. Obboleettiin tiyya tuusin dhiira biraatii wajjin haasoftee obboleettiin keessan na dhiiftee nama biraatti jedhee maqaa nu haasa'e ta'e isaa gurbaan na tuffate, gurbaa akka na tuffate nan beeka. Gurbaan bara akka hiriyaatti na wajjin jiraata, akka soddaatti na wajjin jiraata. Amma akka hiriyummaatti waammadha, mana fidadha, akkanatti waan jedhu agarsiisa nan argitaatu. Kanaaf jennaan amma shaayirii karaa isaa dhiyaatee jira. Saayiboota kiyyaa isin jalaan deema laala. Yalla deemi. Ati deemiiti. Haara naa galfadhu, ijoollee ammaa kana bira dhaqeetiin haajaa biraati, borummoo fideetiin mana kana fidee si agarsiisa, kanaaf na jalaa yaadee Eessaan mana kana fidda? Intala amma Laal qilleensa hattuudha. Hattuudha sana. Hattuu. Hattuudha kiriyyaan hattuudha. Qilleensa hattuu hattuu. Hattuu quduraati bara irraan beeka gurbaan Akkaan mataa lafaan qabee. Ulaan dhadhee miti. Maal namni kan ulaan sagalee tiyya dhageeti bar sagalee tiyya dhagee waan Maa irratti hin cabsine? Ogguusumaa siree jala jiraachuu dhabu bar. Maa irratti hin Hattuu. cabsine? Maa irratti hin cabsine? Hattuu. Osoo natti himtee jiraatte anfaan dhiisi bo. Nan beeka lubbuun na beeku jira obboleettiin tiyya eessa dhaqxe yaa'ee dhaabdeemte moo mucayyoo mana hin jirtu jedheetiin an. Karaa biraa jirta jeeti kaayida kaniin. Ganda tokkoon deeme, ummata tokkoon na waame, ummata tokko wal dhabanii sanillee deeme. Amma maal naa goota seeta? Kan ummata kanaa na Uffata sibiin baasa. Uffata naa baasa, uffata qayyaradheetiin, huccuu keenya qayyaradheetiin amma deema. Amma na qabbaneessitee jirta. Abshir. Na beekta obboleessa kee na beektan siin jedhu waan hin ta'e ni Isa beekta. naa fiduu baannaan immoo ani har'aan tana Hudha isaanii kiyyaa killee ati baantu kan hudha qaabeetiin akkana jaarti biraa fuudhee si garsiisa. Kiyyaa immoo.